Ani biya kutu wala tura datini beitana ibsa. jechuun lolin ta'a lolin. Lolin ni lol maal? Ni lol lol etis nauji. Isa loluti. Waan isin joon qabu amma shaytana firaan ariigattaayiti. Tamam. Alaa kulli al daawwattoota illee dhiifama gaafata ati illee dhiifama si gaafata. Maal chibbi daawwattoota dhiifama gaafata? Daawwattoota namaa kalee akkas si godhee balleessina ni balleessina jiru. Awwaan biraatti hin mana kee kana. Tamam. Akkati mana qabdutti dandee mana qaba. Siraan deemaati nagaa jiraadhu. Mee shaantaa keessan kan. Akkamittis gabbaa hin deemin Harami deemaatti galmeessa. Dhaabbadhu guutuu Galmeessa. Woo humna kee qabu darbee galatti sayya. Nin deema. Nin deema. Dhugaa feetamii anti jechuun anaaf itti walitti himna. Nageeja. Dhaabbadhu guutuu qabdi. Maali dhaabbata soqol mii maali? Daawwattoon salaamtaa gaafadhuuti. Salaamtaa maali gaafadhu? Salaamtaa takka ni gaafadhu deemuuf deema. Kanas kaamera sokkee jibi. Hin danda'u asoo hojii qabani. Tas gabbaame baaltoo ofirraa baasii gattaa'e. Baaltoo maaliif irraa baasa? Jechuun ati nama garteemi telefoona irraa kaasuu deemaa irratti jibbansa kiyya naa ibsu jirta. Yoon sirraa faamu deegaa ana jechuu goowwaa dhagos. Ana sirraa faamu deemee akka jibbansa naaf qabdu naa ibsu jirtaati. Hani garteemi ilaa mana keetii deemaa dhufe naan arraan ta'a. Saakkamsi godha duuba hanganaa oole. Hanganaa akkam si godha? Akkam na godhu baanta? Dhiifama si gaafachuu jira ijjeensumatti oofta akkamii siin jedhu. Dhiifama kam na gaafachuu jirta? Dhiifama na gaafachuu jirta nuyi? Na hojii loolu jirta. Ati akka dhalatti namni namaa hojii loolu. Tamam? An jechuu sitti naari. Wallaahi hedduutu akkasitti haali. Akka dhufeef si himeetiin jiran akka dhufeef. Garuu naaf mijoon mataa keetiin si babbashasee dhiigaan keessa sirraa gannaqee deemu deema mana higgee kanatti asumatti jechuudha mushinuu shaarratti bakka biratti ati maal tuffii dhagana keessa kutu telefoona gartee telefoona kiyya lafa laatte an telefoona kiyya gartee sirratti ni dawwala telefoon taraa lama yaamna sadaffaa kalas telefoona kiyya sirratti hin buutu ni cufa bilook si godha kalas inuu ati telefoona sirra deddeebisee maal tuffiidha kana hunda tuffiin tana hunda fiddi maal. Amma san raafadhu tos gabbaa'ee gattaa'eeti. Raafadhu. Naas yaara arsa'ee. Baaltoo ofirraa baasii. Baaltoo maaliif irraa baasa? Maali mana dhabeetti mana hanqee dhufeen mana keetiin galu deema. Mana kiyyan galtu yaa afaan Oromoo kana keessa faamta qoy. Akka hin faamta. Ana afaan Oromoo nama wajjin hin beeku. Dhugaa feetami baaltoo ofirraa baasi. Baaltoo ofirraa baasii gattaa'eeti yoo sanboota dubbadhu. Maali mana qabu kan baaltoo ofirraa baasee mana keessaa sibira keessattuu sibira. Nama telefoona irra cufate. Bara telefoona irra cufatte. Akkuma taartoon isin naaraa. Taraa dubbamee akka takkaan dawwalee. Maal kanyuti. Bilbiluun kanyuti. Kiyya. Yoo bulookin gisee mee qabne. Bagansi godhe. Si jalqaba telefoona irraa kaasutti namni naamu ammoo bara dhageessiif nima. Olli illee dhaban sombaan nama tuta. Tabaam. Moo anaa tan hogganii fi nan akka fedhe godhadhee si wajjin wanti je waanuma gartee mi'aan jaallatanaaf. Bara bereessa yoo ati na jaallattis jaalladhaan beektu akka akkas ta'e. Ati Jaalaaf gartee misi maraadhee si jiru si fakkaatte garuu. Waan jaallat jaa inni moo dhageenye yaa'ee maleeti. Ammoo akka sanaan duuba nama yaa'ii qabu maaliif jaallatamaa firandisne. Maali narra firad na dhiistee maaliif narraa si gortee hin jiraanne. Sadi bakka hin baan. Gama namni si biraa deemee mugaayituu ni jaalladha maal jettee fayyaa harkaa goota malee jaalalaan miti jaalalaan beektu. Jaalalaan beektu. Nama jaalatus jaalalaa jee waamee kasi obsa waamee kasi. Waamee kasi obsa. Mee barsi obsa illeedha tamam. Badii mee kasirratti arguu jira. Takkar lamarra. Takka waan irratti agartee sin jirtu waan bilaa wal qabattee shakkii mataa keetii. Shakkuma mataa keetii wali guurrattee deemtuuni. Shakkii. Reefu tanallee gartee meeti geeronni kee jinniidhaan an jette. Ogga jinnoonni kee sikkee lafa kaatee yaa'ii goota. Anaatu geeronni kee jinniidhami. Akkam siin jedhu waa. Akkam siin jaa. Yaa nama geelee qabu geeletti himtetti geeleedhaan qabeettaani. Geelota keetira nama shakkita. Yoo namni dhala gabbeen dhala bira deeme yoo qamuudhaaf gattaa dhala hojii qabee. Hiikaa kanan daawwattoonni itti hakan. Maal jedhu daawwattoonni itti hakan? Badii kana lakkee atiitu sirriirra hin jirre jaalataa jenni. Lakkee hojii sirriirra hin jirre. Atayyee hayyee waan bireedu goote jechuudha. Bas hin jarjariin kaati waan jirin bareedaan goone namni dhukkubu laalee. Siyoo taate shakumittiin siraalaan. Tamaam. Hin jarjariin bakka waan takka namarraa fudhadhu gattaa. Saqooyi ani tun nama takkarratti naaf hin ga'u nama takkarratti hin quufu keessattuu mujaayii dirratti hin quufuun nama kanan ilma namaa kanin jaallatee hojii deema. Silaa mujaayii dirratti naaf garteemi jili ta'uu qaba ture. Dhiira ganaa maqaa hin kaasu jechuun ture. Arasii wal baree maaliif mataa ifoo gusee nama takkarraa nama hundaraa achi goree jiraadhee. Ati mataa keetiif of qulqulleessi tasgabbaa'ee laala gartee miti nama hin maraachi hin wareersin. Ilma namaa mataa uwwisuuf hin dhaabbatin. Baaltoo ofirraa baasee manchi ta'uu jira. Inaariin haara firaa dheessa. Garuu humaa miti. Yeroo takka Bulchiin garteemi akkanas jaaladhe gartee harkaa tokko hojjeta mire silaaniif si jaalachuu baadhee anis maaliif waan akkana kana gootaa jeestiin tuffatu ni beekamee akka akkas ta'e ni beekamee si gara. Jaalachuun qaruuraa nama beeku biratti. Qaruuraadha. Qaruuraan yoo cabtee hin fayyadamtu. Sibiilli ni fayyadama. Ayyee saniifuu. Saniifuu jaalalti tuni waan tuttuqaa oolanii miti. Waan tuqaa oolanii miti. Biqiltuun mataa keessa ganamarraa yoo murte ni duuti. Jaalalti jechuun akkasi. Saniifuu. Laal sira haara keetii ibsadhu malee
Tanjala yeroo hundaas jaaladhee akka maarree ta'u galtee maal minaamin. Sila aarfa isitii miti gartee mi osoo nama na jaalu taate sila nama na jaalu taate dhugaa jirtu naaf hin kanatti hin jidduu nan sobtu. Dhugaa jirtu sitti mee fudhattu nama dhugaan fudhanne akkam nama dhugaan hin qubsine dhugaatiin hin qubsitu jenni. Dhugaan sin qubsitu kam si haa Ana dhugaan hin qubsine mi? Ana dhugaan hin qubsine. Bakka akkasiitiin. Wallahi lubbuun akkas fudhina jetti kama afaan kee kabadu kanas. Dubbii gartee mi dubbii miilaan keessatti fiigin. Kan isin jiwa. Bara odoon bilbila ta'anii miilaan si dhufee addaa nama dhukkubu dhaqee ilaalee dhufa. Sin jeesti mee? Ana moo? Haya. Samboo demmoo zaanna kutte. Bas bilbila kana bakka biraatiin caalirra kaa'e. Asammoo nama dhukkubu biraan jira. Bilbilti na dhabde. Bakka kun mataa keetti irraa gabbuute fudhattee tuma aara lolayyoo kutte nama nagaan si biraa deeme bakka dhaluu bira dhaqee. Noon eebar waa mataa nama seenu miti abboo fedhe utaana. Akkasii. Akka kiyyatti kaa'anii bilbila kana. Abbaruma haasumaan kee kana naasu jira oomishuu waan biraati. Ati tilifoona nera kaasu dhaboo sun taa'e haasumaan kee hammaan ta'u sitti molii laayitu kana naasu jira. Maal haasuu jirtatee maan ta'an? Moo baga sila kaasu dee jechuudha jirta. Naabbolu itti akka gahaas ani tun garteemi badoo waan fa'aamu dafee. Haa garteemi dhuubanii itti naqanitti. Namni daangaa qaba hanga itti kadhatan. Hanga itti kadhatan. Sadiifuu nakkarti na fayyadatu bifa. Maana tumni mana keetti si dhufee bara. Na cafe bakkee. Naa sitummoo dhalaa hojii waliin qixxaadhu jee. Dhalaa hojii waliin qixxaadhu. Akkana takkaa. Duuba haasuu jirta. Kabajaan tasgabbaa'ee sakaradhee akkana miti akkana ta'e dhaabuun bakka kun sirraan fakkaatu. Kanattis obsuu qabda. Kanaas fudhachuu qabda. Kanaas beekuu qabda jee. Yoo badii ta'e illee ranaa dabaluu qabda jee siimee malee. Akkati jettee dhufee harkaan bashee godheetu sanii hoo bashee kana waliin yoon lafaa ka'ee lolli uumamee bara. Yoo lafaa ka'ee? Yeroo. Ati bar nama garteemi tamaam ifiifuu natumu fadhu yaadni kan keeti. As dheetis laafaanis ta'a. Jechuun an ofii xiyyaa waan si jaallu dhufin akkas kabajee caljisii yaalaa jee ta'a malee shita kadhee si hojii oola dhugaa feetaami. Shita kadhee dhalaa taate. Dhalaa taate. Nama dhalaa firaa dhowwii dhiira firaa dhowwumaa taate bileeti. Ayyoo dhalaa firaa dhorka dhiira firaa dhorka santaanaa wal qixaa dhugaa kayyinatu meeyyaa. Kayyinatu. Baramman fakkeenyi siin jaabaran. Fakkeenyi siin jaabaran. Akkasitti shita kadheetti si tumaachuu feeti naayis jirta maali jennaan dhageessiif himaa tamaam qoosaa dhugaa bira dhufti. Namni hoggaaniif waan takkaasii qoosu ati waan san dhuga jijjiirtee fudhachuu qabda. Qoosaan dhugaa bira dhufte bibi. Ati irraan tana waan feetee asii garuu jaalala kana hunda godha. Asiin jaalladhaaf minis laata sitti tubba dingeetuun jee bara. Du'aati gabbaadee kutte maaliif kutee siin jeessi jala gabbeessi laa. Naaf hin dhabin jaalala saniif dhabiiti waan takka hayyee bira kutii irraan fadhu sun. Woy hanga mataan hawwisu kana guutuu tasgabboytee ta'e ishee taphattee barra. Hin gahu. Bagaan godhee siin jottuun jiru bara. Na aastee bara na aastee wallahi bilaa. Nama dubbii beekuun dubbii taphataa jiran. Ka dubbiin beenya immoo dubbii taphataa ni jiran. Asuma bal keessa laayitee ijjiin gas gabbaa hiigattaa iti akkana jee fudhachuu dadhabdaa ammoo akkaataan falaan dhabamu. Akkaataan falaa akkana. Akkaataan falaa sanaa hime akkaataan falaa sanii falaa. Yoo fudhachuu dide akkaataan falaatiin akkaataan falaateetti. Akkaataan falaa sun maali? Akka baas kan qofa ammas. Nama dhabdee jiraachuu dandeessaa. Garuu yoo dhabdee jiraachuu dandeessu. Dhabdee jiraachuu dandeessu. Maal jechuudha? Afaan Oromoo kun garteemi hedduu naaf jalo. Singaloo garallee singaloo. Gara lesin gaafa afaan Oromoo liqii bartee hojii dubbatta. Ana afaan Oromoo beeku kana barsiista. Wallaalaan beeku irraa bara rabbi sira galche. Ani beeku tu wallaa turaate ati ni beektaa naa ibsa. Jechuun loliin ta'a loliin. Loliin ni lola maali? Ni lola loleetis na hojii. Isa hojii loluuti. Waan isin joon qabu amma sheeyitana firaanaa rigattaa hiiti. Tamaam. Alaa kullee al daawwattoota illee naa dhiifama gaafata ati illee naa dhiifama si gaafata. Maal chibbi daawwattoota dhiifama gaafata? Daawwattoota maal beekaa? Kalee akkas si godhee balleessin namni balleessin hin jiru. Akkana mata akka dhiifama naa godhiisin jee anaa viidiyoo muruu jiru dhufte. Tamaam. Uumaa miti jaalataa dhageessiif hin himaa. Garuu kana hundaa jaalalaa fida. Sinas jaalachuu baadee sittiin dubbadhuu jeetiin irra deebee sittiin hojjira. Tamaam. Beekaayyee yoo saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya nattillee naadinaadha natti mufatinaadha. Maaliif loltaa jettanii irra guddaa akkasumatti aartijee yaada. Wallaahi jechuun miira keessa galee ture. Hedduu na aaste tilifoona irratti wallaan eelaa kaasuu dide. Deebee tilifoona irra cufaa. Maaliif narra cufaa kaasuu didee akkasiin bira jiru jeetii yaada yoonii fi garteemi kan kaasnettee tilifoonni yaamee fi fuun irraa deebi'a. Tilifoona irra cufu santutu garteemi na aaste. Maaliif narra dawwaltii dhaamiree kan narratti cufu isaa sun. Yani nera khaste haga cufsanu numa cufte akkatti bara kamata xoyte cufte ha xoyte tuma khaste maaliif nart dawwalin nanji sirte kan dawwalle saboda kan sirte dawwalta anta suma bilbila khiyati bilbilti harka qabade sirte cufar nar cufa halas telefon ma khante mama anta rasibirte yasi sochi qamatu nar cufa kha yonin kaase sagale dara nabir dhegesi jechuudha mele kun jechuun maaliif telefon nar cufte kha haquma samaaninne yaa wanti nabir qamatu len jirtu ji tamam ani bakka wakhin so dalarre miti kama bakka deemutti dala hojii kamu وانت كانت بيخو قبل تسقباي جرجريني هما متي نمني سر تشوفين لين نجرو بالبلي دوبين نرجع
moy. Yaamee ufuma biltoorkii yeroo takka takka baatiimi. Nitorki sababun bartika. Telefoona yaamtu telefoona tun gotte miyaa. Nama dhukkubu kan ilaalu daadhee meeqa nama dhukkubu bilbila immoo bakka biraati kan inni farra kaaye. Baay'ee. Mana kanaan jira mana sanii farra jira. Urjii bilbilu jira hin beenye. Saayilentii jirti silkeen tuni juttu hin jirtu nama dhukkubu irra taa'u jira. San gubbaan fidee gaa silkii tana as keessatti siyyaalaa kaasee sojjina soon jaati isa gabbootu jirtu. Ati na dhageessu jirtu. Akka feetaa taatu bira dhageetu mana raasaa jeetiin mana usee mana kiyya galeetuma nama waliin bira dhagayee taa'u jira. Sababatu deemaa dhuftee urmi dheeratta rabbisi fide galatuun. Garuu waan takka namni namaa fudhateet waliif obsee gartee miti. Akkamillee taatu yennaan namni ormoo jaalatu wanta san si jaalatu san sooliin fudhata. Rakkoo ati qabdu waliin si jaalata. Ta'ee aan guyyaarraa rakkoo baay'isuu qofa otoo hin taane ani kunis likkiin jiraayi akkuma tiyaartu waliin siin haala bari yeroo kan tiyaartee gubattu kan sochii loluun barbaadee odoo hin taane wallaalee odoo hin taane obseetumaan caljeedhiisu jira. Kanumaa buutas gabbaayii yeroo dhibba takkaani waan goone. Maali na jilolere? Maali na jilol? Sochii loluu wallaalee. Sochii loluu barbaadee. Sochii loluu wallaalee miti barbee. Wallaaltee miti yaa maali beekaalis taa'u yoo wallaaltee ta'uu baate maalis taa'u maanaan waliin lolu. Obsuu qabda namni kun akkamitti. Obsuu qabdaa miti bar mee itir dhaabilaan laa dhugaas hima dhageenan. Tamaam akka nama takkatti yoo dhugaas qubseen baan dhugaas nama qubsa. Tamaam namni waliif hijibee abbummaan fedhee garteemi namni wajji jiraatu hin jiru. Kijibni wajji nama jiraachisa dhugaa wajji nama jiraachisa. Yoo dhugaa naaf himte si wajji deema malee ati na kijibuu kan kee garaa seeraan dhaabbadha. Tamaam ammoo yeroo san neeraa kaastee urjii kana tamaam xiqqoobsi si deebisa takka agarteemi gabbeessi dawwala naan jettee telefoona neeraa kaastee maakkas naan jiini telefoona nan cibtaa dhabar kanaas jiruun waan biraatti. Sirratti hin cufne urjiitti jettas gabbaa sirratti hin cufne bilbilli mana kana hin jiru. Dubboo yoo nan dubbate garteemi akka waan akka jibuu abbaa dubbitan namni naaf hin himne. Bar jam jaani jaalata irratti dawwaleetiin telefoona jaalataa nar cufee jee namni naaf hin himne bar anaas irratti dawwalee narratti cuftee bar narratti. Himan namaas itti mutti hin jiru. Waan ati jechuun narratti dawwalee asirratti dawwalee nar cuftee bara kun jechuun. Egaa tilooftee nama keessa jira miseejii si barreessee diddee bilbila deebistee mi cufee sirratti qijibu. Kaas maal na kaatu jirta bara maata sirratti cufneetu jirta maa dhugaas kun yeroo duraati bari yeroo duraati. Yeroo duraa immoo nagaran tola bilbilee. Aadi. Aadi waan feetichi an harka nagalfachuu warraan na jaalattee isiin tun kolaas jaalala kiyyaan qabamtee garaan ana taphachuu feetin garoon geemii miti. Sittiin taphadhu nama Oromoo ta'etuun taphadhu wallahi taphachuu kanaa walitti taphattu illee hin fadhu. Nama dhalaa jaalala qabsiisee taphatu hin fadhu. Garuu immoo bakka san bu'ee caalee akkaan argamu fedheetiin si dhiyaate malee simiidhuuf miidhaa lammataa akkaan si qooduuf sitti hin dhiyaanne wanti si galuu qabu. Saniifuu daawwatootaaf kabajamtoota kiyyaa. Anis arraan tan jechuun na aarsee haalumaa hin aaree jechuun haga mana isatti dhufee mana isaa kan hin beeku duraan qoradhee jechuun nama beekuun nageessaa jee namni beeku mana kana jechuun guddaa san duraan nagee deebiin sun duuba abul jee inni yoo na abul jee maatutu mana kiyya fideedha kaa duraan waan dheessu jirtaa miree mana kiyya beektu bakka itti na barbaadu qabdu mana kiyyatti beektee hin dhufte jechuun teessee haa fiidoo namarra jirta fiidoo sana urjiin garteetti garaan si gubata yaadni garuu daawwatootaaf kabajamtoota kiyyaa isinillee yoo natti aartanii jiraattan ifumnaaf godha isinii jecha baay'ee.